الله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. أيها المستمعون والمستمعات ويا أيها الحاضرون والحاضرات، أحييكم بتحية أهل الإسلام في الإسلام وأهل الجنة في الجنة، وها هي يقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوتوني كينيا ورنو أجيفتنو أجرتنو رحمن ربي نجار ربي سن الرهجراتو نما فيدمي والفيدي والانفيدمو ربنا هاتاسسو إن شاء الله وني الإرجاء قبضو أبو سنين برسو مالجتشو تا مرجوينسا كيف نقوي إيماننا أكمتي إيمانك ينجبي فنا وانجلو تا ماليف وني بربات ساتا أوفي إيمانك نتو yoo jabeessane malee laafaa deema. akkuma dubbatamee jiru ulamaan islaamaa kamaa fil athar al-iimaanu yaziidu wa yanqusu, yaziidu bil-xaa'ati wa yanqusu bil-macaasi. iimaanni kun yeroo garii hin dabalata jedhe, hin miidhaga, hin bareeda, hin furdata, damee baasa, caaroo wahii godhatee nama keessa gad dhaabbata. yeroo garii immoo gada deemeet soolla'ee huqqatee namicha sana gadhiisuu bira ga'a. kanaafuu yeroo kam iimaanni namaa kun furdatee dabalatee caaroonsaa gad dhaabbata yeroo kam ta'e laata? yeroo kam immoo nama keessatti iimaanni kun dadhabaa huqqataa, namni sun kan irraa fayyadamuu dadhabu, kan itti milkaa'uu dhabu ta'a laata? wanni jedhu gaafii of nama gaafachiisu, wal nama gaafachiisudha. maaliif namni yoo iimaana qabaate, iimaanaan jiraate, amala saalihii hojii gaarii itti dabalate jannata rabbiitu mana isaati. kama qaala Allahu subhaanahu wa ta'ala inna alladhiina aamanuu wa amilu saalihaati kaanat lahum jannaatu lfirdawsi nuzulaa jedha rabbiin. jarri rabbii isaaniitti amananii iimaana isaanii jabeeffatanii eefanaa hojii gaarii itti dabalatan jannatal firdawsiitu mana isaaniiti jedha rabbiin guddaan. hawwiin kan keenya wanni biyya kana teenyuuf obboleewwan akhiraa, obboleettoowwan akhiraa yeroo gabaabduudhaaf teenya nagadaaf dhufne biyya kana yeroo dhihoo galuun nutti dhihaatteetti qaxaroo siin beeknu. garuu namni utuu galuu ofii gaafatti galu beeke, akkatti galu beeke silaa halkanii guyyaa isaa tattaafata. akkatti dhalateef bakkatti dhalatee fi hamma jiraate beeka malee namni akkatti du'uu fi bakkatti du'uu gaafa du'u beekuu hin danda'u. kanaafuu namni iimaana ofii jabeeffachuun, iimaana ofii cimsachuun, hojii gaggaarii irratti tattaaffii godhuun barbaachisaa ta'a obboleewwan. kanaafuu iimaana keenya yoo akkam taane nu jabaata laata? yoo akkam ta'e nu duraa dadhaba laata? yoo jennu al-iimaanu yaziidu bi-xaa'a. iimaanni namaa qaalii rabbii goonaan, qaalii rasuula rabbii goonaan sallallahu alayhi wa alihi wasallama ma'amuraata shari'aa, waan shari'aa keessatti ajajame hojjennaan, waan shari'aan dhowwiturraa fagaannaan hin dabala, hin jabaata. namicha sanaaf addunyaadhaaf akhiratti milkii ta'a. namni gaafa maasiyaarraa fagaachuu dadhabu, gaafa zinaarraa fagaanne, gaafa khamriirraa hin fagaanne, gaara sobarraa fagaachuu hin dandeenye, walitti naqaarraa fagaachuu hin dandeenye, hamiirraa komiirraa gaafa fagaachuu hin dandeenye, muharramaata waan haraamaa laaluurraa gaafa fagaachuu hin dandeenye, waan haraamaa dhaggeeffachuurraa gaafa fagaachuu dadhabe, waan haraama nyaatee dhuguurraa gaafa fagaachuu dadhabee nafsiyyaa isaatii ajajamee lubbuun isaa karaa kanatti isa harkifti gaafa ta'e wayanqus, iimaamni isa nama dadhabaa ta'a. nama keessaa gadi soolla'aa bula, gadi hir'ataa bula. hamma yoo inni rabbiin rahmata isaatiin isa qaqqabnaan namni kun tattaaffii ofitti godhee, namni maasiyaa kanaan, rakkoo kanaan mudamee jedhe yoo keessaa bahuu hin dandeenye hamma munaafiqummaan isa dhaalu, hamma khitaamni isaa badu ta'a. kanaafuu kayfa nuqawwii iimaananaa, akkamitti iimaana keenya jabeeffanna laata? warri iimaanni isaanii jabaa ta'e rabbiin olaanaan suurat al-anfaal آية كفر كما آية شنيت يادت يرود بتو قال الله سبحانه وتعالى
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم جد ربهم كن يقدان ور إيمان نساني فيا إيمان نساني دبل تابولو يرون التمو ملكتا ساني فكين ساني يرون التهم رب العالمين بر مؤمنو مجتشون جد مؤمن إيمان نساني جبا جتشون مؤمن إيمان نساني دبل تاديمو جتشون مؤمن إيمان نساني الدنيا تل إرام لتو نمني أهل الخير والصلاحين رقا ساني بهودن داو كان قياك إياما اتملكاه دندأن إن يوجد أمي الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم نن يرو رب دبتن وعد ربي قطر ربي قطر قبروتكو بداسو فنديما جنة قبئس كنو في فنديما جاللكم قبئس إسان ديما أرقاكم قبئس إسان اتملتشو فنديما جتشون غافا ملتمي warrammoon ambuludi dan na khilaafan na faalleessan waanan irraa dhowwe hunda hojjechuudhaan waanan itti ajaje hundarraa fagaatanii hojjechuu dadhabuudhaan isaan akkanaa kanammoo karshallee mana hidhaatiif dallansuu kan kootu galgala isaa mudatuu ta'a biyyuma duniyaattuu xiqqeenyatu isaa mudatuu ta'a jechuu rabbiin haasa'ee jiru kana yeroo dhagahanii jedhanuu وجلت قلوبهم يرى قلب إنساني رفت أي خافت وارتعدت قلوبهم يرى قلب إنساني صدات رفت نوتي إيمانك ينجون تتنجبه فنون يروهن دا قرآن ربي تصاحبتاني قرآن ربي وفي يرو قرانوس ترسا قفا قرأو أتونتين سغلي قفان قرأو أتونتين حالا فكراك أبنون قدك أبنيه بنيلانون قرآن ربي كن maalittina ajajaara maalirraa na dhowwaara nama kamii jajaara nama kamii arrabsaara maaltu isa keessa jira jara maal hojjete isa keessatti milkaahe jara maal hojjete tummoo isa keessatti dubbatamee hongaa'uun isaanii dubbatame jedhee qur'aana rabbii tadabburaan yoo qara'e iimaana ofii jabeeffachuu danda'a warra kanatti iimaana ofii jabeeffataa deemu rabbiin haa taasisu wa idhaa tuliyat alayhim aayatunaa jedhe rabbiin gaafa aayanni kan keenya isaanii irratti qara'amu namarraa dhaggeeffatanii akkuma rasuulli rabbiitu sallallahu alaihi wasallam abdallaa mas'uudin maal jedhan meena irratti qara'e abdallaa mas'uudii quraana sirraa dhaggeeffadhaayee jennaan yaa ergaa rabbii inni sirratti buufame akkaataa isaa halaawaa isaa ahkaama isaa harfii isaa situ beeka akkasitti guuttee qara'uun sirraa mala malee ammaalan sirratti qara'a jennaan nama ana malee jirurraa dhaggeeffachuutu natti tola maaliif gamaggamee ma'naa isaa waan inni jedhaaru waan inni tajajaaru waan inni irraa dhowwaaru hubachuudhaa fi nama malee jiru irraa dhaggeeffachuun natti tola jedha rasuula rabbi sallallahu alaihi wasallam yeroo quraanni qara'amu gurra keenya itti dabsinee kan qalbiitti cobsitu wayitiin yoo dhaggeeffanne iimaanni keenya nuu jabaataa deema hattaa yoo ma'naa isaa wallaale namni quraanni rabbii kun ahlaa min al-asal wa asfaa min az-zulal damma caalaa mi'aaha waan ta'eef gurra nama harkisa qalbii nama harkisa yoo itti deeffatanii qalbii gurra bareedduu taateef qalbii walitti firoomsanii yoo dhaggeeffatan utuma ma'naa isaa wallaalan illee qalbii namaa jiisaa deema kanaafuu qur'aana rabbii yeroo inni qara'amullee itti gurra keenya dabsinee qaraanee qur'aanni rabbii kun maal jedhaa jira jennee nama ofii qara'uu dhabne nama qara'u irraa dhaggeeffachuun waan iimaanni keenya ittiin jabaatu وإذا تليت عليهم آياتنا زادتهم وعلى ربهم يتوكلون صدفا يروهم رب العالمين فكينيا ور إيمان نساني جبا ور ملكي ساني دبر سيروهم نما إيمان ساني جبي فتن ويروهم جرى أمري ساني هند كيسة ربي ساني رتر كفتن جد أمري ساني هند دنيا ساني كيسة ديني ساني كيسة جرو ساني هند كيسة كان شكين التنبوني كان أوفيتين هركني كان قبينيتين هركني كان تايتاويتين هركني kan maalummaa wahiitti hirkanne rabbii isaaniitti amrii diinii isaanii duniyaa isaanii keessatti warra rabbii isaaniitti hirkatanuu jedhe kanatu warra iimaanni isaanii jabaa namni gaafa rabbii irratti hirkifatu beekumsa ofiitti hirkachuu dhiise qabeenya ofiitti hirkachuu dhiise taayitaa ofiitti hirkachuu dhiise
gosummaa yookaanii beekumsa nama biraa yookaan taayitaa nama biraatti hirkachuu dhiise gaafa gooftaa isaatti hirkatu iimaana isaa jabeeffata. Warra iimaanni isaanii tawakkuliidhaan jabaatu rabbi isaanii haa godhu. Kanaafuu ammas rabbiin maal jedha? Wa alaa rabbihim yatawakkaluun erga jedhee booda arfaffaa irratti maal jedha? Alladhiina yuqiimuuna as-salaata jedhe. Warra iimaana isaanii jabeeffatan wanti salaata shanan eeggachuun waqtii isirratti eeggatanii salaatuun iimaana namaa jabeessa. Wanni iimaana ofii ittiin jabeeffatanuun akka inni nama jalaan moofofne, akka inni nama jalaan soolofne, akka inni nama jalaan munaafiqummaan nama hin qabne iimaana ofii wanti ittiin cimsatanuun salaata irratti eeggachuudha. Alladhiina yuqiimuuna as-salaata jedha. Salaata dhaabuu jechuun maanni mustawfiyatan shuruuxahaa wa arkaanahaa ma'al jamaa'a sharxiisii qabdu salgan eeganii arkaanasii kudha arfan isiin qabdu eeganii jama'aa muslimaatti dhufanii masjidatti salaatanii jechuutu iyyuu yeroo sii keessa inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquutaa jedha rabbiin. Salaanni kun mu'mintoota irratti kitaaba murteeffamaa waajiba murteeffamaa yeroon itti godhame ta'eera jedha rabbul aalamiin. Kanaafuu namni salaata yeroo isaarratti gaafa eeggatu ahadii rabbii keessa jira, eeguu rabbii keessa jira. Akkuma rasuulli sallallahu alaihi wasallam namni salaata subhii jama'aadhaan salaate eeguu rabbii keessa jira jedha. Namni eeguu rabbii isaa keessa jiru iimaanni isaa cimaadha, iimaanni isaa jabaadha. Namni salaata jama'aa irratti yoo dawwamu iimaana ofii jabeeffataara jechuudha. Namni gaafa awqaatal khamsaa yeroo rasaa irratti eeggatu iimaana ofii jabeeffataara jechuudha. Iimaanni namaa kanaanii wanni jabaataa bulu. ومما رزقناهم ينفقون كرا إيمانة جبيفة نتمي ربين وانت إساني كنيني إساني هرجنان أبراك أبانورا ورا أني كيسا قلو في ديما قلقل وهي رفو ديما آخرا وانتجر أنت أسا ديما جرا أبين كانت إيسين ديما جراني غاف دنيا الرجران كرا ربين اتباسو سيتي أججت كم بافتنتو masjidaan ijaaruu ta'u, madrasaadhaan ijaaruu ta'u, miskiina biraan dhaabbachuu ta'u, haadha hiyyeessaa biraan dhaabbachuu ta'u, yatiimaan gargaaruu ta'u, zakaadhuma waajibaatu qabeenya ofii keessaa baasuu ta'u, gaafa qabeenya qaban haala rabbii isaaniitti amananiin, rabbii isaanii irraa fudhachuu yaadatti qabanuun, haala aqiidaan isaanii nagaa taateen, haala iimaana ofii jabeeffachuu barbaadanuun, waan nuti kennineefirraa warra karaa keenya keessatti baafatantu iyyuu warra iimaana isaanii jabeeffatanu jedha rabbiin. Warri iimaana jabeeffatu haala hojii kanaatiin iimaana keenya jabeeffachuu dandeenya. Hojii kana rabbiin nuuf laaffisu itti haadammaqnu qur'aana rabbii gurratti qabnee qalbii keenyaan fikraa goonee gamaggamne ilaallee itti fayyadamaa haa taanu. Kanarraa rabbiin maal jedhe erga sifata waan kana shananiin erga isaanii meeka'e waan ittiin himaman shaniin erga isaanii meeka'e maal jedhe